Jalqaba irraa seenaa tana isin himuu barbaade. Yaman irraa akka kaaneen guyyuma lamatti Jabuuti as baane jechuudha nuti. Egaa as baane booda guyyaa lama daallee haafuuran fudhatin, guyyuma sana ollee asrii booda karaa Itoophiyaa hanga dawwallee makiinaa kontiraata fudhannee oduu deemaa jirru keellaa irratti nu qabanii. Keellaa irratti eega nu qaban booda mucattii takka haadha isii kanatti kanite isii sanii wajjin oduu deemaa jiru, mucattiin teenyuuti jennaan, tiyyaan jedhanis akka mata isaatti jejeeni. Eegas booda xiqqishoo nu shakkanitti, teetii miti isin fakkaattu jechuudhaan, xiyyoolleen diimtuudha, ati gurraacha isaa mucayyoon waliin fakkaattanii hattee deemtaanii, eessaa dhuftanii jennaan, akkana akkanaa mucattii haatiin akka natteetiin akkatti galchuu deema jeetiin dhugumatti hime jechuudha. Illee hin sobne. Egaa dubbiin foolisa bira geesse, kijimii naman baasu jechuudhaan anis dhugumatti hime. Egaa dhugaa itti himallee uummanni guyyaa 2 akkanumatti harkuma laafaadhaan kanuma waan takka nama wajjin guyyaa 2 akkanumatti hoosha keessa gibbii foolisaa keessa mana hidhaa odoo hin ta'in anaa Muktaarii wajjin nu hidhanii. Guyyaa 2 eega bulle booda ati kara Jabuutii deebitaa yookaan nam tokko muxiyyoo wajjin nu yaasaa jiran. Akkasittiin ani mucayyoo wajjin muxiyyoo dhiisee hin deemu, mucayyoo wajjuman deema jee Jabuutiitti nu gad deebisan. Egaa Jabuutiin na gad deebisan booda Muktaaris khalaas ati deem jeeni. Muktaariin dirqama yoo inni waliin gayyaane namni nu quba qabu hin jiru, ati deemii dadawwalii himii uummatatti akkanan gad deebi'e jeetiin, haadha mucayyoo illeetti illee himi, nama hundattuu himi, kanan mucayyoo hojii gad deebi'u akka tasaa si bilbiluu baadde jechuudhaan hidhaa faa shakkeeti. Kunoo gizeen achi Jabuutii ciyaanee ganama subiidhaan na fuudhanii Jabuutii dhayinu manuma hidhaa keessatti ni farkee jechuudha. Manni hidhaa kunis mana hidhaa gartee kophaa nama hidhanii kan nam tokko sin argine, ka oduu ijaa oolteehuu namnummaan tokkoohuu isaan malee sin argine jechuudha. Akkasii lakkoofsa nama nam tokkollee kurfaa itti na hidhan san keessatti nama fidanii guyyaa 3 nyaataa dhugaatii malee na hidhanii, nyaataa dhugaatii malee na hidhanii. Eegas boodaanis ka nama gibbii san keessa jiruun Muktaarillee bilbilee nama hundatti hime waan jiruuf, adaadaati jeta akkatti lakkoofsasii illee sammuu qaba, namuma askarachi keessa jiruun itti bilbilee bakka akkanaa bakka askartichi bakka kanan jiru itti hime. Askartichi sunis harka lafa jalaatiin malee silaan dawwalu ture. Egaa beelti guyyaa sitti najjeesse jechuudha. Adaadaan akkasitti na jala dhuftee na barbaaddee na arkite. Ichi booda qoonqoollee guyyaa 3 booda kan nyaaddete jechuudha. Guyyaa hanga san dura immoo nyaata wallaahi guyyaa tokko natti hin kennine, khubzuma goggoituu takka illee natti hin kennine, nyaata malee na hidhani. Homaa miti, san hunda keessaa illee bahee rabbi illee du'aa itti jedhagee halkan san akkana akkana madaa jira. Eega ammaas guyyaa 5 na hidhan booda achuma keessatti adaadaan odoo na quba qabdu bakka sanii na jijjiiran. Bakka sanii na jijjiiranii bakka biraa na geessan. Bakka biraa sanitti illee adaadaan na jala daleedeetuma baastee namacha keessa jiru gaggaafattee na baastee arkitee. Bakka sana idaa isaa waliin na geessaniif mana murtiiti. Manni murtii suni ragaa dirqama dhufuu qabaa naan jee. Mana murtii eega na geessan booda mana murtii na geessanii, manni murtii muxiyyoo haati muxiyyoo yoo dhufte malee ati bahuun kee hin jirtu naan jedhan. Ayyee, maaltu mala kun dubbisaa lakkoofsaan jennaan, lakkoofsa ni qabdaa? Eeniin qaba. Lakkoofsa qabaannaan nama askaroota nam lama naa godhanii dubbisan. Gizee dubbisanuu akka tasa waraqaa takka qaba, waraqaa san footoo gizee kaasan ambaasiin Itoophiyaa illee dhufee na dubbisee jechuudha. Ambaasii Itoophiyaa illee dhufee, UNHCR illee dhufanii na dubbisanii, ichi booda formaata harkadhee adaadaatti fidee jechuudha. Ambaasii illee, ambaasii mootummaa Itoophiyaa illee adaadaatti fidee akkasitti hallii naa godhanii. Akka malee na rifadhee ture jechuudha. Duraan yeroo sanitti akka malee rifadhee homaa haasa'u takka waliin beeku. Akkasitti alhamdulillaahi ammaan tana baheetiin jira. Ambaasiin Itoophiyaatis cuma na dhiiftee deemte. Maaliif mattaawaqaa ja'anis wooma seera Itoophiyaa himu takka hin qabu waan ta'eef, mattaaqaa Itoophiyaatis hin qabu, wooma takkaa hin qabu, waan Itoophummaa kiyya himaa takka hin qabu jechuudha. Tanaaf khalaasatti afaan biyyattii dubbachuudhaaf dirqama mattaaqaa yookaan waan takka tasiimtu paaspoortii qabaachuu qabdaa malee si gargaaruu hin dandeenyu na dhiisanii na biraa deeman. UN illeen si fudhannaa baatii 5 nu bira ta'e isaanaan jaan. Khalaas eegaan dhimma hin qabaanne biyya tiyyattiin deemuu barbaada. Jeetiin adaada bilbilee, adaadaan dhuftee ruma san mallatteessitee na baaftee isii bira jira. Kun amma mana isiitiin Jabuutii jira. Edana kara diradhaa deemuuf deema jechuudha. Kara warra keenyaa deemuuf deema. Akkasii alhamdulillah beetiin jira jechumaa fi viidiyoo kana isin waraabee namuu rifatee jira. Warri Yamanittis saayiboonni biyya kana quba qaban hedduu rifatanii cal ja'anii tattaa'u jiranii kunoo. Isaanillee dawwalee itti himee jira, namuutu itti himee jira, kifaallee wajjii dubbadhee jira, namayyuutu himeetiin jira. Nagaan baheetiin jira alhamdulillah. Gizeen biyya dhaqee Muktaar illee kara biyya isaanii hin deemne, achi taa'ee eeguu jira jechuudha guyyaan kana hunda. Kadoonii fi gadi dhufu malee hin deemu jee taa'u jira Muktaaris. Isa bira dhaqeetiin edana inshaallah warra keenya illee durba dhaata ta'anii eeguu jiranii guyyaa kana hunda. Akkasii daawwattoota kiyya, viidiyoo kana jadiid bahee jechumaafin isin waraabee nagee qabaa, alhamdulillah nagee qabaa jechumaafin isin barbaade. Adaadaa hedduu haa galatoomtu, hedduu haa galatoomtu, isii hedduu galatoomfadha. Isinillee warri du'aa naa gootan hedduu galatoomaa, ulfaadha isinin jaa. Amma edana Jabuuti irraa karaa Diredhaa deemu deema. Amma Diredhaa deemnee warra keenyallee hayaattoo jiru saniin ummaati jee hundinuu obboleessa kiyyaas namuutu Diredhaa jiranii, isaan achiin eeguu jiran jechuu, gandaa gad dhufanii, laangee irraa gad dhufanii achiin eeguu jiranii. Bira dhaqee isiniif gammachuu yaada isaanii wal baana. Hedduu na rifachiisa, wallaahi hedduu na rifachiisan akka malee ta'e. Alaa rifaatuun sanammaan tana keessaa bahaa jirti. Du'aama godhaa taasii walii inshaallah uma rakkoota kan jirtu mucattiinis ni baatee harka UN seentee jirti. UN dhaa fi haatti wal dubbisanii jiranii, nutu galchaa biyyatti jaanii, ati deemnaan jaanii jechuudha. An duraan hanga isaan yookaan mootummaan namni tokko hallii godhee gartee mitiyyoo tanaas dhiiseen deemuu, hanga mana hidhaa san keessatti mitiyyumaa fi yaaddawaa ture. Maaliif? Wanni kun amaanaa waan ta'eef amaanaa san gateen deemu, amaanaa tana gatanii deemuun rabbiillee naman dhiisuu jechumaafin jalatti du'eetumaan dhaba malee dhiiseen deemu ciyyoo tana jee bira taa'ee. Mana hidhaa keessa seenaan naaf mucattii adda baasanii, mucattiis galgala irraa agarsiisanii, oduma akkasii kalaasammaan tan adda baanee jira. Naaf mucattiilleen adda baanee jirra. Mucattiinis harkuma UN jirti. UN illeen duraan na fudhachuu kaatee anumaatiitu jala didee. Maaliif? Baatii takka teessa naan jedhanii, nu biraas baatii takka teessa, an dafee galuu barbaade waan ta'eef kalaas. Akkasii edana kara Direedhaatiin deemu deema. Daawwattoota kiyyaa, du'aama godha ammallee hangaa warra keenyaan ummaa kiyya faadhaan wal harkutti du'aa naa godha isiniin ja'a. Galatoomaa, ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.